keessa waa waaqayyo lafa kanatti nama godhee dhugaas hin jira. Maqaan koo Buzeen jedhama. Naannoo ji'a shanaffaa keessa natti fakkaate iddoo kana obboleettii koo wajjin dhufeen beeku guyyuma sana dhufe. As keessatti obboleettiin achi booda iddoo kana barsiisa wayii barsiisaa jirtu sinumti. Osuma barsiisaa jirtanuu gidduutti dhaala kee harkaasii baaseera naan jettanii iddoo sanan ta'an ture. Amiin jedhee fudhadhe. Achi booda gaafni dhufe suni gaafa sanbataa ture. Gaafa qixxataasaa maatii koo keessaa amantuu nanumaa maatiin koo waaqayyoon hin qabanii. Achi booda ani iddoo hojiitan jira. Gaafa qixxataa kana ollaadhaan namni du'e. Achi booda bo'aa deeman. Bo'aa gaafa deemanii warri as taatan hin beektu gaafa du'aa meeshaa midhaan kana fayyadamu jechuun hin dhukaasu jechaadha gaafa namni du'u. Achi booda harmee kootu deeme iddoo du'aa sanii. Achi booda iddoo tokko teenyaa jette. Kallattiin ani irra jiru saniin meeshaa sun dhukaa jira jette. Dallaa jalaan taa'aa jira. Dallaa keessan immoo as dhukaafamaa jira jette meeshichi. Achi booda namoota baay'annee teenyaa gaafa kanaan gaafan achi taa'ee xiqqoo turu bakka achi kai na godheette waan ta'e. Bakka na jibbisiisee iddoo sun bakka kai na godhee jettee gaafa achi xumurma tarkaanfii tokkoon tarkaanfadhee jette. Gaafa tarkaanfii tokko tarkaanfattu meeshaan achi keessaa dhukaa'u suni nama ishiin cinaa teessu san rukutee waaqayyo akkatti gidduu galee harmee koo du'a naa oolche kanaaf bakka sana isaaniin ka'an. Bakka sana ishumti kaatee tarkaanfii tokko yeroon tarkaanfadhu achi booda meeshaan dhukaa'u sun nama na cinaa taa'u san rukutee jette. Mee jalaa na baasa dhaayyaate. Jalaa na baasa. Galateeffadhaa so'ochi waaqa. Dhugaatiin kun inni lammaffaan immoo achi immoo torbee tokko bulee immoo akkasumatti jeequmsi wayii ta'e xiqqoo naannoo keenyatti. Achi booda gaafuma du'aa san galgala kun guyyaa isaa gaashiin akkasitti waaqayyo naa oolcheera. Gaafa bilbilanii natti himan bakka waaqayyo waan ma dubbate naa oolchee yeroo baay'ee immoo waa'ee maatii kootii baay'ee tokko waaqayyoon nan kadhadha. Gaafuma san galgala immoo ammas xiqqoo ishii jeequmsa wayiitu jira namoota daandirraa fuudhuu jalqabanii. Achi booda namoota baay'ee fuudhanii karaa beekamuunis karaa warri hanga ammaatittis manatti hin deebine jiru. Achi booda obboleessa koo immoo galgaluma sanii inni manatti galaa jira mana barbaada dhufe. Warri jarri barbaada. Achi booda isa barbaada dhufan. Inni immoo akkana deema. Eessaa dhuftaa kan barbaadanis eessaa dhuftaa innaan asaasiin dhufaa. Mee waraqaa eenyummaa kee fide innaan itti argisiise. Manni kee eessa innaan kunoo jedhee mana isaa itti argisiise. Isuma barbaada deemu garuu. Achi booda inni daandii biraatiin dhufe isaan immoo daandii biraatiin dhufanii haadha manaa gaafa balbala qosanii gaafatan inni hin jiru jette. Achi booda isaan balbala fuulduraatiin dhaabbatu inni immoo duubaan galee akkasitti waaqayyo harkaan haamee. Jalaa na baasa dhaayyaa. Ameen. Kanaaf waaqayyo akkasitti maatii kootirraayis gadda dabarsee warri yeroo isaan mana isaaniitii ba'an hojii isaaniirraa ba'an hanga ammaatitti manatti hin deebine. Kanaaf maatiin keenya mana ta'uudha yoo baate waaqayyo keenya guddaadha maatii keenya nu oolchuu danda'a nurra darbee ta'e. Kanaaf sirriitti waaqayyo maqaa nama waamu miti maal jechuu miti sagalee isaa amanuudha kan nama fayyisu waan ta'eef sirriitti waan barsiifamu. Sagalee waaqayyo sirriitti amanuu qabna. Waaqayyo akkasitti maatii koo naa oolche kana waaqayyo naa galateeffadha. Amma maal jettaa tumti maatii kee oolchi haadha keenya sirraa fudhachuu. Baay'ee tokko waaqayyoon sirriitti waan jechaan dhabaa sirriitti galateeffadha waaqayyooni waaqayyo isa du'a maatii kootirra dabarsee anis gadda maatii kootis gadda oolchi kana waaqayyo sirriitti ammayyuu naa galateeffadha. Galanni waaqayyo fata'u. Meetti qaba. Maatiin kee gooftaan amanne? Amananii? Amananii je? Amananii. Amanyaa ta'e waan kun? Amananii? Yaa amanan sirriitti hin barbaada. Waaqayyoon kadhachaa jira. Harkatti qaba. Eeguma kanaa dhagee. Asheetii jedhamti. Eeshi.
Buleessi kee obboleessi koo biraan jedhama. bilisaa banii hundi isaanii. Bilisaafaan. Maqaa abbaa kan ilmaa kan fura qulqulluu sadan waaqa tokko. Saba kana du'a jalaa baasuun kee mootummaa keetti qopheeffachuuf. Ameen. Maatiin kun amma isaatii kana qulqulluu dhiiga keenya booji'ama. Amalee kadhadhee. Buleettiin kun dhugaa baatii biraa qabattee haa dhuftu. Amma foonirraa oolanetti amma immoo lubbuudhaan gaanna oolanetti haa dhuftu. Maatiin kun du'a jalaa miliqanii haa dhufan. Bilisadhaani. Bilisa. Bilisadhaani. Bilisa. Dhuma. Bilisa. Galateeffadha Waaqayyo. Harmeen makeetu maatii gooree dhaqa. Galateeffadha. Kanaaf waaqayyoos isaan keessan darbee isa ayyaana isaa lafa faayii tajaajilu isaanis naa eebbisaadha. Ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu.